jedhaatii warreen chaayinaala keenyaaf haaraa taatan chaayinaala keenya subscribe gochuun maatii keenya akka taatan affeeramtaniittu sheerii, koomentii fi laayikii gochuu hin dagatinaa. Yeroo mara gaafa wal barreessan yaada namni jireenya koo gara fuulduraa akkasittiin jiraadha yookaan haala akkasiitiin jiraadha jedhee hin murteessu. Anis si waliin wal fuunee jiraanna jedhee abjuu baddeen yaada hin beeku garuu hin ta'e. Muhammad dhiphinaa fi yaada keessa koo akkaataa sitti himuu hin qabu. Garuu walumaa galatti keessi kiyya akka cinqamaa jiruu fi waanan godhu wallaalee akkan jiru sitti himuun barbaada. Akka tasaa ta'ee sababa hojiitiin naannoo maatii keetitti jijjiirraatiin jijjiiramnee yoo deemnu akka carraa wal baruun wal argan. Maatii kee na jaallatanii erga aniif ati wal barree boodas haala keenya arganii akka wal fuunee jaalala waliin jiraan hulaa nuuf banaa turan. Nutis wal jaallannee bultii waliin ijaarranna jennee waan yaanneef akkaataa fedhii isaaniitiin wal kaadhimmannee atis hojii eegaltee anis hojii qabadhee jaalalaan waliin jiraachuu eegalle. Maal godha garuu har'a kaleessa hin ta'u. Muhammad aniif ati akkasitti gargar baana jedhee tasumaa yaadee hin beeku. Maatiin kee wal fuudhuu keenyatti gammadaniis aniif ati erga wal fuunee booda garuu mucaa godhachuu akka hin dandeenye gaafa argan baay'ee gaddan. Ilaalchi isaan anaaf qabanis jijjiirame. Booddee booddee maaliif ishee hin hiiktu akkasiin jechaa turan namarraan dhaga'e. Muhammad anillee akka ilmaan horannee gammachuun jaalalaa wajjin jiraan fedhii guddaan qaba. Garuu maal godhu? Akka fedha kootii naaf ta'u dide. Ani nama uumee garaa koo keessa kaahuu hin danda'u. Rabbi tokkichatu kana gochuu danda'a. Ani jaaladhee miti. Jaalalaa fi kabaja guddaan siif qaba. Sirraa adda ba'ee jiraachuu hin barbaadu. Garuu maal gochuu hin danda'a? Sababa maatii keetiin atis ilaalcha anaaf qabdu natti jijjiirame. Booddee booddee narraa fagaachuu eegalte. Siruma isaa immoo dubartii biraa akkasiif gaafachaa jiran dhagaye. Muhammad homaa jechuu miti. Tarii anaafis boru Waaqayyoon na yaadata ta'a. Muhammad homaa jechuu miti. Tarii anaanis boru Waaqayyoon na yaadata ta'a. Waan humna kootii ol ta'e kana garuu homaa gochuu hin danda'u. Otoon si jaalladhu, otoon si waliin jiraachuu fedhu sababa maatii keetii fi ilmoo dhabuu kootiin sirraa adda ba'uuf dirqameera. Daandiin siif haa milkaa'u. Jireenya gaarii yeroo maran siif hawwu. Anaafis Rabbi jira. Fayyaa ta'e. Haadha manaa kee duraanii muumminaadha. Abbaan manaa koo Muhammad Baalee Garasaatti kan argamuuf. Osoo Muhammad taatee maal gootu? Mee gaaffii kana gorsa keessan gama koomantiitiin nuuf barreessaa. Galatoomaa. Xalayaa kana Muhammad qaqqabsiisuuf sheerii tuqxanii isa biraan akka geessan abdii guddaa qabna. Horaa bulaa. Xalayaa jaalalaa maamila keenyarraa amala kee saree dhiisi natti deebi'i. Warreen chaayinaala keenyaaf haaraa taatan chaayinaala keenya subscribe gochuun maatii keenya akka taatan affeeramtanii jirtu. Koomentii, sheerii fi laayikii gochuu hin dagatinaa. Lafti abdatan sanyii nyaata, namni abdatan waadaa nyaata jedha mitiiree Oromoon yoo mammaaku. Waa'ee kee dubbii nan dhiisa yoon jedhu sammuun koo na dirqisiisa. Kan ati narratti raawwatte yoomummaa keessa kootii hin badu. Godaannisa sammuu koo kan akka dhiibbaa taanee suphame waraansa dhiigaa hin buufne waraanatu hin argatu. Arraba kee sobduu sanaan akkan duumessaa lafa gannaa na golgite. Anaaf ati haalli nu mijatus mijachuu baatus haalli addaan nu hin baasu naan jechaa turte. Nuti daawwitii waliiti. Miidhaginaa fi fokkisummaa keenya kan wal keessatti ilaalludha. Ani kan keeti, atis kan kooti. Godoo jaalalaa onnee koo keessatti ijaarratteetta. Onnee koo keessaa bara jireenya koo guutuu jiraatta. Sirraa homtuu nan fudhatu naan jechaa turte. Gaafa ati gara Kuweetitti imaltu boo'ichaa fi gadda guddaa caala walitti maramnee imimmaan fuula keenyarraa dhangala'ee nagaan walitti dhaammannee addaan baane. Edaa ati jaalala sobaan na faana jiraachaa turte. Dhugaa waaqaati. Anaaf ati addaan baanee jedhee guyyaa tokko illee yaadee hin beeku. Waa'ee keef bara jireenya koo guutuu nan gadda. Sababa kee irraa kan ka'e dubartiin marti si fakkaatanii natti mul'atu. Ati garuu nama miidhagina keetiin akka shakata gabaa maratti naannoftee of daldaaltudha. Meeq dirribe meeqa baasta laataa? Maal ati safuu waaqaa hir'atte? Oromoon safuu qaba. Waan dubbates waadaasaa ni eega. Nama imaanaa nyaatee dhoksu garuu siinan arge. Ani qilleensa mukaa raasu kallattii afraniinuu raafamaa. Waa'ee keetiif jechan dhaba. Maalin godha? Yoo fiigi siin jedhan fiigda. Murannoo hin qabdu. Keessi kee kunis dhugaadha. Ati lafa kanarraa umurii hammam jiraattaa? Maaluma ta'a amala saree maraattee kana gattee nama tokko faana yoo jiraatte? Wanti na dinqu keessaa inni tokko ati amantiin kee meequmaa? Yoo kakattu maqaa garaagaraan biraa yoo deemtu, wallaahii kan biraa bira yoo deemtu, Kiristoos maqaa taabotaa tokko tokko siin hafu. Amala akkasii qabda. Maaloo Dirribe, nama yoo sodaachuu baatte waaquma uumaa kee isa gadameessa haadha kee keessaa isa si tolchee si guddise har'aan si ga'e sodaadhu. Ati dhala namaatti maaf taphattaa? Guyyaa tokko waaqni hojii keef si gaafata. Waaqaaf salphaadha. Garuu kan na gubu keessaa inni tokko ani bilbila kee irratti bilbilaa nama biraa kennitee waan garaa sanaan jedhe. Amma immoo gara biyyaatti deebitee dhiira biraa qabattee dhokattee teessa. Haa ta'u malee ati na dhoksitus garaan jaalalaa taa'ii ka'ii na wallaalchisee jennaan bilbila kee boolla meeqa seeneen argadhe. Isa booda sii bilbileen sagalee kee isa durii sana dhaga'e. Nanne miila kootu dhaabachuu dadhabe. Ofirraan gadi taa'e. Qaamonni miira koo na hollatan. Dhahaan onnee koo daran dabale. Hafuuraan na dhokate. Eegasii bilbilee raawwadhees sa'aatii tokko eenyummaa koo wallaale. Nan boo'e. Hiriyoota koo warra si beekan kan akka na beektan bilbilee amanuun dadhabe. Tasgabbaa'inaan jedhan. Garuu tasgabbaa'uu hin dandeenye. Dhagaa samiitti ol darbatu samii keessatti hafe. Balleessaa koo malee na gantee na dagatte. Seenaa nama hin irraanfatamne irraanfatte. Waa'ee kootiif nan gadda. Qalbiidhaan cabeera. Har'a qalbii kootiif kabaja dhabeera. Jaalala laga nan ceesifneef si waliin eegalee bishaan na nyaate. Daa'imummaa kootiin si jaalladhe. Marrimaan koo na bobboosistee garaan jaalalaa ciiseen buluu nan rakkisaa jira. Mee qalbii kee jijjiirradhu. Har'a sin barbaada. Qarshiin ni dhuma. Jaalalli garuu cimaadha. Osoon si jaalladhus akkan si jaalladhu otoo beektu naan gargar bahuun maaliif filatte? Maaliif? Maaloo anoo si gubadheeraatii dafii gara koo naaf deebi'i. Har'aaf xumureera. Jaalallee kee kan akka jaalallee kee kan ture Bilisaa Hangaasuuti. Magaalaa Amboorraa kan siif barreesse. Jaalallee koo kan Finfinnee dhokattee jiraachaa jirtu Dirribee Dabaleetiif. Galatooma.